Nuti rakkina keessa baafna obboleetti. Ilaali wanta waraanni bilisummaa Oromoo diina akka inni godhe ilaali. Jaallummaan uummata Oromoo qabu. Acheessi dhaqanii achuun jira jira. Keessa jirti boo. Akkas laabboo jajjabee humna burkaatu. Abboon akkasii dha. Jajjabinni kanadha. Bu'aa qabeessa waraana bilisummaa Oromoo. Waraana bilisummaa Oromoo ta'ee. Irraa hiiku malee obii kan elma qabu ishee bishaan keessaa baasi. Baasi ishee irraa hiiki waan isheen qabdu irraa hiiki. Isa qaansichi waraabna rakkoo ni jiru. Rukutamtuudha obboleetti rukutamtuudha. Rukutamtuudhaas. Ayyee ittiin bu'in nam tokko ittiin bu'in.